Do it alone. Good. Say it with me. Do it alone. Say it again. Through hell and high water. Through hell and high water. Jechuu Your dandeenya speech jechuudha. Doesn't hold water. Your speech doesn't hold water. Here we go. Mess around. Mess around. Kun phrasal verbii yeroo baay'ee bifa garaa garaatiin fayyadamnudha. Mess around jechuun akkasumaatiin yeroo gubuu, akkasumatti waan hin barbaachifne hojjechuutiin yeroo gubuudha jechuudha. Mess around, fakkeenyaaf, I'm messing around. I'm messing around jechuun ofuma yeroo gubaan jira, akkasumattan yeroo gubaa jira jechuu barbaanne afaan Ingiliffaatiin maal jennaa? I'm messing around. Say it with me. I'm messing around. Good. I'm messing around. Akkana jechuun maal jechuudha? Akkasumaan yeroo gubaan jira jechuudha. Fakkeenyaaf, don't mess around. Don't mess around. Yoo jenne maal jechaa jirra? Yeroo kee hin gubiinii. Nama tokkootiin yeroo kee hin gubiinii jechuu barbaanne maal jennaa? Don't mess around. Don't mess around. Say it with me. Don't mess around. Good. Don't mess around jennaa jechuudha. Akkana jechuun yeroo kee hin gubiinii. Yeroo kee hin gubiinii jechuudha jechuudha. Mee isin immoo yeroo kee hin gubiinii, yeroon qaaliidha. Yeroon baay'ee barbaachisaadha. Yeroo kee hin gubiinii jechuu yoo barbaanne afaan Ingiliffaatiin maal akka jennu deebii keessan komentii jala nuuf kaa'a. Inni kan biraan phrasal verbii nuyi har'a ilaallu run around. Run around kan jedhudha. Run around jechuun immoo naannoo fiiguu osoo hin taane, phrasal verbiin kun muddamuu, baay'ee busy ta'uu, dalagaatiin qabamuu kan ibsudha jechuudha. So run around jechuun muddamuudha jechuudha. Fakkeenyaaf, I'm running around on Monday. I'm running around on Monday. I'm running around on Monday. Ani wiixata wiixata baay'ee busy dha. Especially guyyaa wiixataa ani baay'ee busy dha jechuu barbaanne I'm running around on Monday jechuu dandeenya jechuudha. Akkana jechuun maal jechuudha? Ani baay'ee busy dha jechuudha. Fakkeenyaaf, he's running around now. He's running around now. Yoo jennee maal jechaa jirra? Running around jechuun maal jechuudha? Busy dha. Baay'ee busy dha jechuudha. So he's running around now yoo jenne inni amma baay'ee busy dha. Busy dha. Dalagaatti qabamee jira jechaa jirra jechuudha. Great. Great. They are faffing around. They are faffing around. Faffing around fi mess around ka jedhu kasila ilaalle tokkumadha. Akkuma synonymitti fayyadamuu dandeenya jechuudha. Hiika tokko qabu. Faffing around jechuunis akkuma sana akkasumaan yeroo gubuu, ofumaa waan nan barbaachifne tokko irratti yeroo dabarsudha jechuudha. Mee isin immoo nuyi bor baay'ee busy dha. Guyyaa borii baay'ee busy dha jechuu yoo barbaanne afaan Ingiliffaatiin maal akka jennu deebii keessan komentii jala nuuf kaa'a. Leave your answer in the comment section. Leave your answer in the comment section. Akkuma kanas ijoolleen kun akkasumatti yeroo gubaa jiru jechuu yoo barbaannes maal akka jennu deebii keessan komentii jalatti nuuf barreessaa. Deebii keessan afaan Ingiliffaatiin maal akka jennu komentii jala nuuf kaa'a. Phrasal verbii kabiraan kan nuyi guyyaa har'aa ilaallu be around. Be around kan jedhudha. Be around jechuun immoo argamuu. Argamuu, naannoo sana jiraachuu yookiis immoo argamuu jechuudha. Be around jechuun argamuu. Present jechuun to be present jechuudha. Iddoo sanatti argamuu yookiis jiraachuudha jechuudha. Fakkeenyaaf, if you come tomorrow, I will be around. If you come tomorrow, I will be around jechuu yoo barbaanne yookiis immoo akka kana jechuun keenya maal jechuudha afaan Oromoffaatiin? Bor yoo dhufte ani jira, ani mana jira, yoo bor dhufte na argatta jechaa jirra jechuudha. If you come tomorrow, I will be around. I will be around. Be around jechuun argamuudha, present gochuudha jechuudha. Inni kabiraan, please be around, I will come. Please be around, I will come. Maaloo mana ture yookiis immoo argami, mana jiraadhu, ani nan dhufaa. Ani nan dhufaa, manatti na eegni jenna yeroo baay'ee. So please be around, I will come. Please be around, I will come jechuun maaloo mana turii, manatti na eegi, ani dhufaan jira jechaa jirra jechuudha. Mee isin immoo afaan Ingiliffaatiin isaan bor ni dhufu, maaloo argami. Isaan bor ni dhufu, maaloo argami jechuu yoo barbaanne afaan Ingiliffaatiin maal akka jennu deebii keessan comment jala nuuf kaa'a.